Egaa godinni Arsii oomishaan kan isheen beekamtu oomishoota garaagaraa oomishuudhaan illee ni beekamti. Garbuun, qamadiin, nunillee kunoo baaqilaa duuba keenyatti ni argama. Egaa daawwattoota keenya ayyaana bara 2013 sababeeffachuun egaa gara magaalaa Asallaa gara Yuunivarsiitii Arsiitti imala keenya kan taasifannu gidduutti immoo egaa miidhagina ishee ibsuuf asitti argamneeti jirra. Egaa magaalli Asallaa akka waliigalaatti godinni Arsii wantoota hawwata turizimii ta'an hedduu of keessatti qabdi. Seensa godinittii irratti paarkiin Dilfaqir ni jiraata. Gaarri sun akkuma sitti hime Gaara Cilaaloo. Akkam deemnu laata xiqqoo ishee gara sana imallee si agarsiisu? Wayyaa. Waan fedheefu egaa gaarri Cilaaloo hedduminaan yeroo baay'ee hurriidhaan kan uffifame magaalli Asallaa yommuu kaafamtu qorraan beekamti. Qorra isheetiif gaarri kun yookiin immoo ol ka'iinsi kun sababa guddaa akka ta'uttidha kan inni kaafamu. Kana qofatu hin taane fuuldura gamaatti jechuudha. Walakkaan haroo Dambal godina Arsii keessatti argama. Kanaaf bakkee hawwata turizimii ta'uudhaan godinittiin gahee mataa ishee fi bakkeewwan uumamaa hedduu of keessatti ni qabaatti jechuudha. Egaa akkasumas illee aannan ni beekamti. Dhadhaan jira aannan. Egaa daawwattoota keenya wantoonni kun hundi godina Arsii keessattidha kan isaan argamanii. Nutis egaa qabeenya uumamaa isaan qaban keessaa muraasa isaaniiti kan kaasneeti jirru. Egaa nuti qophii jijjiiraa bara haaraa kan bara 2013 sababeeffachuudhaan godina Arsii magaalaa Asallaa Yuunivarsiitii Arsiitti argamne. Yuunivarsiitichi hojiiwwan gurguddoonni hojjechaa jiru mala baruuf barsiisuu hojiiwwan qorannoo fi qo'annoo akkasumas immoo tajaajila hawaasaa irratti bu'uureffachuudhaan hojiiwwan gurguddoo yuunivarsiitiin kun hojjechaa jiru. Daawwattoota keenya biraan ga'uudhaaf gara sanitti imalaa jirra. Garuu daandii keenya irratti miidhagina akkasii kana agarree daawwattoota keenya kanneen ayyaana kana kabajaa jiran biraan itti hunga'iin hin dabarru jenneeti. Egaa isaan kana keessaa immoo wanti nuyi hin kaasin hin hafne haala mijaawaa naannoon kun qabdu ni jira. Akkasumas illee haalli qilleensaa jireenya namaatiif baay'ee mijooftuudha. Qabeenya uumamaan kan badhaatedha. Nutis illee egaa kana asitti ilaallee biraan dabarru jenneeti gara magaalaa Asallaa gara Yuunivarsiitii Arsiitti imala keenya kan taasifannu isin ayyaana mana keessan teessanii kabajaan waliin turmaata taasisaas ni jedha. Egaa kana qofatu hin taane godinni Arsii atileetota hedduu biyya keenya keessatti beekamtii fi biyya keenyas addunyaadhaaf beeksisan hedduu horachuu dandeesseetti. Kunis haala teessuma lafa Arsii akkasumas haala qilleensaa kana qofatu hin taane oomisha bakka kanaatti argamu kanneen akka garbuu kanneen atileetota kanaaf galtee ta'uudhaan oolan of keessatti hammattee gatii jirtuuf bakkeewwan uummati yookiin immoo namoota ciccimoo keessatti argaman akka taates hedduun keessan ni beektu. Waan fedheefu gara magaalaa Asallaatti imalaatti kan jiru qophiin ayyaana bara haaraa keenya itti fufa. Dhibee koronaa irraa of ittisuu keessan hin dagatin asiniin jenna. Isin waliin imalaa turtii gaarii isiniif haa ta'u. Yeroo gaarii isiniin jenna. Ummatoota biyya keenya maraatiin baga ayyaana jijjiirraa bara haaraa kan bara 2013tiin nagaadhaan geessan isiniin jechuu barbaanna. Egaa daawwattoota keenya nutis magaalaa Adaamaa irraa ka'umsa keenya godhannee kunoo godina Arsii magaalaa Asallaa keessatti kan argamnu amma immoo kan itti argamneeti jiru Yuunivarsiitii Arsii keessatti ayyaana bara 2013 sababeeffachuun egaa ayyaana waliin kabajuuf asitti argamneeti kan jiru. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Yuunivarsiitiin Arsii hundeeffama isaa bara 2007 kaalaandara biyya keenyaatti godhachuudhaan dameewwan gurguddoo kanneen akka mala baruuf barsiisuu qorannoof qo'annoo garaagaraa geggeessuu fi hojiiwwan tajaajila hawaasaa irratti bu'uura godhuudhaan hojiiwwan gurguddoo hawaasaaf hojjechaati kan inni jiru. Egaa yeroo ammaas illee barattoota 10,000 ol fudhachuudhaan egaa gama garaagaraatiin barsiisaati kan inni jiru. Egaa gama qorannoo garaagaraa hojjechuudhaan illee yuunivarsiitiin kun ni beekama. Nutis ayyaana bara 2013 sababeeffachuun yuunivarsiitii kana wajjin egaa turtii taasisnu ni qabna. Hojiiwwan gurguddoo yuunivarsiitiin kun hojjechaa jiru. Tajaajila hawaasaa irratti xiyyeeffannee turtii kan isin faana taasisnu ta'a jechuudha. Barri bara haaraati yeroo ayyaana kana kabajnu immoo abdiiwwan garaagaraa of keessatti kaasneeti kan kabajnu. Kun immoo kan inni akkas ta'u yoo of eegneedha jechuudha. Kanaaf daawwattoota keenya yeroo of eegneedha ayyaana kabajuu kan dandeenyu kan immoo hubannoodha. Sinis daawwattoonni keenya yommuu ayyaana kana kabajan dhibeen koronaa daran hammaachaa jira wanta ta'eef walirraa fagaattanii wantoota of eeggannoof barbaachisanis raawwachaa akka ayyaana kana kabajan dhaamsa keenya jechuudha.
Daawwattoota keenya mana keessan teessanii ayyaana gaarii kabajaa wantoota qopheeffatan mana keessan keessaa dhandhamaan waliin turmaataa isaa turtii gaarii. Ayyaa hanga dhuma qophii keenyaatti nu wajjin turaa isiniin jenna. Qophii Yuunivarsiitii Arsii irratti walta'insa OBN wajjin hojjetamu itti fufaa bakka jirtanitti ayyaana gaarii isiniin jenna. Gadaan nagaya, gadaan wajjin nagaya, barri nagaya, nu baraan nagaya, barri nuun nagaya. Barri haarofni dhufu kun nagaan nutti haa dhufu. Kanu ammatu haa ta'u, kanu baadhatu haa ta'u, ka irra turru haa ta'u, ka hojji turru haa ta'u. Akkuma barri moofaan dabraa jiru kana dhibee zabanaa kana qabatee nurraa haa dabru. Dhibeen kun nurraa haa ka'u, rabbi biyyarraa haa kaasu, addunyaa mararraayyuu rabbi haa kaasu. Ka nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu, irraa gora nu haa oolchu, dogongora nu haa oolchu. Biyyi teenna biyya nagaa haa taatu. Barri bara aaddisii itti baane kun bara nagaa nu haa ta'u. Ka namni wal beeku rabbi nu haa taasisu, ka lafaa wal beeku rabbi nu haa taasisu. Dhibee qilleensaan deemu kana rabbi nurraa haa kaasu. Biyyi teenna beelan dandeettu, dhibeen dandeettu, gideen dandeettu, rakkoon dandeettu. Rakkoo kana bara baranaa kana rabbi nurraa haa kaasu. Ilteedhinnaa obbaa, ilteedhinnaa ijaarra barraafa. Faatee waan ni dhagayi, faatee gadaan dhagayi, gadaan wajjin dhagayi. Lololoo nu yaas, yaa'a nu gabbis, xiqqaa nu guddis, guddaa nu mul'is. Gadabin nu galchi, gadaa nu hulluusis. Gadaa amma keessa jiru tan, amma zaballawwaca amma addisii dhufu kana nu nagayi, xiqqaa nu nagayi. Bara haarawaa waan haarawaa nuufiti. Dhibee kana nurraa kaas. Dhibee ummanni martinuu afaan qabannee deemnu kan afaan kan yaa rabbi nurraa hiiki. Ka dhibamellee nuu fayyis. Dhibamaa nuu fayyis. Bakkuma jirutti nuu fayyis. Bara haarawaa kana bara milkii nuu taasis. Toltuu haa qabattu. Baddu haa hanqattu. Kiyya kana haa ta'u, ka rabbii mooga kana lama haa ta'u. Nuuf folcha ajaaf qalbii irra na hambisaa. Akkam nagaa fayyaa hundi saba kootii indeminaa diraachuu afaan Amaaratiin. Assalaamu alaikum afaan Arabaatiin. Haloo hawaariyuu dhiiraa fi dubartiin. Haloo hawaariyuu dhiiraa fi dubartiin. Naayil fayyadamuun ni duroomte Misrii bu'aa bara dheeraa kan hidha Naasirii. Faayidaa laga kanaan barnu caalan jirru magaalota hedduu irratti ijaaru fakkeenya fudhadhaa kanneen akka Kaayiroo ardii Afrikaatiif ishee ta'e qaroo. Kaayyoo fi akeekis nuti haa agarru. Misraan gadi dhiisee abbaa maaf hin galu. Hin dandeessan jechuun nu tuffatti jirru. Mafokkor macaffar yennasuun abbaru. Jalaa fashalaa'ee amantaaneef garuu daandiin keenya milkii har'as ta'e boru. Daandiin keenya milkii har'as ta'e boru. Waggoota dheeraadhaaf nuti waa dubbanne hayyoota ciccimoo as dhiyoo horanne gaafiiwwan xixiqqoo abbaa hin gaafanne ummanni keenya kun baay'ee hiyyoomanne ummanni keenya kun baay'ee hiyyoomanne baroota dheeraadhaaf si biraa rakkanne osoo ati jirtu ormaa gadi taane abbaay akkas jedhee lagni dinqisiisan ilma keessan ta'ee ormamaa fankiisa tan duraan balleessee amma immoo na dhiisaa harka wal qabadhaa koottaa na jabeessaa gurmuu tokko ta'a qabaa na jabeessaa gaabbin duraatiyyuu garaa koo na ciisaa biyyoo gadi hare akkamiin deebisaa. Biyyoo gadi hare akkamiin deebisaa seenaa laga abbaay asumarratti dhiisaa sababa xaa'ootiin oomishni dabalee maay viileej xiyyoo halilaa qabalee. Egaa kabajamoo daawwattoota keenya qophii addaa jijjiirraa bara haaraa kan bara kanaatiin Yuunivarsiitii Arsiitti hospitaala rifaraalaa Asallaatti argamnee yeroo gaarii dabarsaati kan jiru. Itti aansuudhaan ammoo namoota yaalii irra jiran dhukkubsatanii jiran kanneen maatii keenya ta'an gaafachuudhaaf gara isaaniitti kan imallu ta'a jechuudha. Egaa amma hospitaala Asallaa keessatti kan argamnu pirezidaantiin Yuunivarsiitii Arsii akkasumas illee maanguddoonni haadha siinqeen abbootiin gadaa abbootiin amantaa argamaniiti kan isaan jiranii nuti immoo ol seennee dhukkubsattoota gaafannee isaan waliin turtii taasisna jechuudha. Egaa isaan bira gaafa deemnu isaaniin gaafachuu jajjabeessuun cinatti wantoota qabannee deemnu guyyaanis guyyaa ayyaanaati wanta ta'eef ni qabaanna. Isaan qofas miti ogeessonni fayyaa guyyaa ayyaanaa kana wanta hundumaa maatii firoota isaanii dhiisanii hojii irratti ayyaana kana dabarsaa jiranis isaaniifis kennaawwan qabannee deemnu ni qabaanna jechuudha. Hundi keenya abbootiin gadaa haadha siinqee pirezidaantii yuunivarsiitichaa dabalatee namootni hedduun gara sanatti nu wajjiniin kun akkuma argaa jirtan ni imaluu dhukkubsattoota ni gaafatu ni jajjabeessu kennaa qabannees ni kennina jechuudha. Egaa daawwattoonni keenya nu waliin turmaata taasisaa irra deebi'uun ayyaana gaarii isiniif haa ta'u garuma isaaniitti imalla. Gara mooraa yuunivarsiitii keessatti namoota dhukkubsatan gara gaafachuutti kan imalaa jirru. Yuunivarsiitii keessatti hospitaala kana keessatti yommuu imallu magariisummaan hospitaala kana keessa jiru haalli qulqullina isaa wantoonni hedduusaa kan kaaniif fakkeenya ta'uu danda'udha. Kana hubachaa jirra. Akkasumas illee yeroo ayyaanaa wal gargaaruun wal gaafachuun aadaa keenya nuti sigaa qophii keenya keessatti namoota dhukkubsatanii jiran annee kan gaafannu ta'a jechuudha. Akkuma beekamu mooraan hospitaalichaa baay'ee hawwataadha. Magariisadha baay'ee baay'ee namatti tola.
Kanaaf dhukkubsattoonni yeroo baay'ee bakka ijaan ilaalan bakka itti boqotan bakka itti xiinsammuun isaanii haareffamu hedduu of keessatti qabata waan ta'eef kun fakkeenya ta'uu kan danda'udha. Ammallee egaa imalaatti kan jirru fuuldura keenyattis doktoroonni ni jiru jechuudha. Kabajamoo daawwattoota keenya egaa daandii keenya yuunivarsiitii Arsiitti hospitaala riferaalaa Asallaa keessatti taasisaa jirruun egaa wantoota garaagaraa taajjabaa dhufnee jira. Isaan keessaati mooraan kun magariisummaan isaa kanneen birootiif fakkeenya kan ta'uu danda'u. Namootni bakka kana yaalii dhufanii jiran wanti isaan ilaalan wanta qalbiidhaaf hawwataa ta'e xiinsammuu isaaniillee fooyyessuu danda'u akka ta'e taajjabaatti kan jiru. Akkuma ilaalaatii jirru bakka bareedaadha. Namoonni dhukkubsata garaagaraallee qabanii gadi ba'anii haara galfiidhaaf akka tolutti kan hojjetameeti jiru. Kun immoo fakkeenyummaa guddaadha. Haala kanaan iddoo biraallee kanarraa fudhatanii haala kanaan hojjetanii hojjechuu ni danda'u. Egaa fuuldura keenya kun ogeessotni fayyaa hedduun isaanii doktorootni yeroo ayyaana kana hojiidhaan dabarsan wantoota hedduu hawaasa bakka kana tajaajila argachuu dhufuuf gumaachan ni jiraatu. Isaaniif kennaa garaagaraa ni qabna. Kanaaf baga geessan isin jenne ronda keessaniin iyyuu. Egaa kennaaf inni dhufneerra Dr. Dhugumaa Addunyaa Pirezidaantii Yuunivarsiitii Arsii nu biratti argamu kennaa kana isintu nuuf kenna nu kottaa gara olii. Dr. baga geessan ayyaana waggaa isin jenneerra kennaa keenya ogeessota fayyaatiif jalqaba isaaniif kennine itti aansuudhaan immoo gara namoota yaaliidhaaf bakka kana jiran isaaniinis dubbisnee jajjabeessinee kennaa qabannee dhufnes kennine gara qophii keenya itti aanutti ceena. Kanaaf kennaa keenya adaraa keessan isaaniif nu kenna. Baga geessanii isin jenneerra hunda keessaniin. Egaa ayyaana asitti dabarsu wanta ta'eef wanta nyaatamu nyaata aadaa qabannee dhufne egaa asitti dhandhamaa ayyaana kana akkasiin dabarsaniif dhufne baga geessan isin jenneerra mallee. Ayyee kan biraas qabna. Kan biraas qabanneeti kan jiru. Ayyee tole. Baga nagaa nu dhuftanii Baga kan nu iddan ayyee. Baga nagaa nu iddan. Kennaan kennitaniif illee hedduu galatooma. Ayyee ulfaadha. Bakka rabbitti isin haa guutu. Waan nu kabajaniif ulfaadha. Amiin. Amma immoo gara keessaa seennee haala dhukkubsataa keenyatti ilaalaa jiruu fi maal isaan irra jiru akka isaan wajjin isin argisiisu feena jechuudha. Ayyee aseennu gara keessaatti. Fayyaa ta'anii. Kutaa namoota guyyaa ayyaanaatiif dubbisuudhaaf filanne keessaa kutaa tokkotti argamneeti kan jirru fuuldura keenya ogeessonni fayyaa doktoroonni ni jiru. Egaa hundi keessan iyyuu baga geessanii isiniin jenneerra jalqaba. Rabbi immoo sinaa fayyisuu sinaa nagummaa keessan isiniif haa fayyisu jenna. Egaa daawwattoota keenya akkuma jalqaba irratti jenne namoota bakka kana yaaliidhaaf dhufanii jiraniif isaan dubbisnee isaan gaafanne kennaawwan ayyaanaas guyyaan ayyaana wanta ta'eef waan muraasa qabanneeti kan jiru bakka kana jechuudha. Egaa kennaa kana isaan nama bakka isaan bu'utti nyaata wanta ta'eef nyaata aadaa qopheeffannee finnee dhufne waan ta'eef guyyaan isaa ayyaana waan ta'eef isaan kennaa kana nama isaan bakka bu'utti nuuf kennanii isaan gara boodaatti nyaata kana dhandhamanii ayyaana kana ni dabarsu. Kennaa kana kenninu gara kennaa kanatti dabarsinu. Sin harkaan fuutu egaa gara boodaatti dhandhamtanii yeroo gaarii akka dabarsan abdii qabna. Tole egaa kana qofa osoo hin taane saanitaayizarii illee qabannee dhufneeti kan jirru. Isas akka kennaatti egaa bakka buutuu keenyaaf laalla. Egaa dhibeen koronaas yeroo kana daran hammaatee jira wanta ta'eef egaa lakkoofsaan garaagaraa ni qabaata. Isaan akka lakkoofsa isaaniitti addaan qoodanii nu qaqqabsiisu. Egaa tajaajila hedduu jira wanta ta'eef hospitaala kana keessa. Tole galatooma. Duraan daama wayyooftee miti galatooma jedhe kalamna kan dhuftanii. Baga geesse siin jenna akkam sitti fooyyee ta'ite. Tole mi. Erga dhufteerraa hagam jijjiirama argitee jirta. Fooyyooftee. Fooyyooftee jirta. Rabbi immoo guutummaa guutuutti fayyaa keessiif adeemsisu siin jenna. Ayyaana gaarii siin jenna. Ayyoo ulfaadhootis galatooma. Galatooma. Ayyaanni kun nyaata gaarii siin nyaatamu. Ayyaanni kunis ayyaana gaarii. Fayyitanii mana keessan kan nagaan galtan rabbi isin haa godhu. Ayi. Tole akkam jirta giifti kee nagaartaa baga ayyaana waggaa geesse siin jennira. Akkam sitti fooyyee? Fooyyee qabdaa namatti tola. Rabbi immoo guutummaa guutuutti si fayyummaa keessiif adeemsisu jenna.
Egaa ayyaana gaarii maatiiwwan keenya waan taataniif gara kana dhufnee isin dubbisnee wanta qabnus kennaawwan jijjiran muraasa ayyaana waan ta'eef waan nyaatamu qaqqabannee isaanii tajaajila dhufneerra. Egaa isinis waliin taatanii ayyaana gaarii akka dabarsitan abdii qabna. Rabbi si haa fayyisu si jedha. Ayyee. Ayyee. Amiin galatoom ulfaadha. Ayyee ayyee. Daawwattoota keenya egaa yuunivarsiitii Arsiitti hospitaala riferaalaa Asallaa keessatti argamnee turtii miidhagaa taasisaa jirra. Jalqaba irratti yerus namoota bakka kana yaalii argachuudhaaf dhufanii ciisicha yookiin yaalamaa jiran dubbifnee isaan faana yeroo muraasa taasisnee kennaawwan qabnus kennine amma immoo achi as baanee jirra. Egaa amma immoo turtii doktara waliin dhummaatanii taasisna. Haala waliigalaa hospitaalichi qabu akkasumas immoo keessattuu immoo waa'ee magariisummaa isaarratti haasa'uu fi egaa doktar mee magariisummaan hospitaala kanaa icciitiinsaa maali jettanii yaaddu sarraa kana? Hedduu galatooma. Magariisummaan hospitaala kanaa jalqaba barbaachisummaa magariisummaatirraa ka'a. Sadarkaa pirezidaantii irraa kaasee haga akkuma jalaa gubbaa jiruun jalqaba barbaachisummaa magariisummaa irra olii galte. Baay'ee magariisummaa amma ministeera ministeeraa lallabee kana dursineelee waan dursineetti fakkaata. Barbaachisummaan isaa tokko wanti kuni ilmoo namaatiif oksijiinii barbaachisa. Biqiltootaaf immoo kaarboon daayioksaayidii. Waan asii an baafadhu biqiltuuf ta'a. Waan biqiltuun baaftu immoo deebisee anaaf ta'a. Wal utubaa jechuudha. Saayintifikaalii illee ilaale irraa kaafee garamitti sii dhufa barbaachisummaan isaa isarra dhufa naannoo qulqulluu ijaaf midhaagaa kiliin seef envaayirooment jechuudha kaas jedhama baay'ee kiliin seef envaayiroomentidhaaf jalqaba qorannoon hedduu kan mul'isu maali fayyuu namoota kanniiniitiif gahee olaanaa qaba fayyuudhaaf asirraa ka'aa jechuudha bakka abdii horannaa dhaabbaticharraa uummanni naannoo yaalamuuf qabu cimsa. Kana jechuun akkuma qulqullina ati eeggattee namni illee yaala qulqullina argachuu dhufa yaalli ati qulqullina geesse sun uummataaf faayidaa hedduu qaba. Baay'ee yeroo baay'ee maaltu jira namni dhibee biraa yaalamuu dhufee sababa hospitaalonni qulqulluu hin ta'iniif dhibee biraa fudhatee ba'a. Kana ittisu jalqabarraa jechuudha. Kanaaf barbaachisummaan isaa hedduu gammachuu uumaa fi staafiidhaaf gammachuu uumaa boqonnaa isaanii yeroo dabarsan horri amma dhibamaniidhaaf ta'an horri isaanii yaalchisan haakimoonni yeroo isaanii boqonnaa isaanii keessatti yeroo waan kan argan gammachuu cimsaa jechuudha. Even namni ala turuurraa as turuu filata. Ala bakka irra taa'ee turuurra as dhufee magariisa kana giriinarii kana laaluutu filata jechuudha. Barbaachisummaan isaa waa hedduu. Mooraa keessan keessa namoota yaaliidhaaf dhufan hedduun isaanii ni jiraatu. Kunuunsi gama keessanii gama ogummaatiin kennamuuf tajaajila isin kennitan hospitaalli kun riferaalas wanta ta'eef tajaajila hagamiitti kan isin kennaa jirtan gahee isin hawaasa keessaniif gumaachaa jirtan maal fakkaata akka walii galatti? Uummanni godina kanaa naannoo miliyoona 4.5 jedhamee tilmaamama. Godina kanaaf hospitaalli riferaalii hin jiru hospitaala kana. Hospitaalli kun tajaajilli isaa godina kana qofaaf miti. Asiin haga Baalee, asiin haga Baha Harargee, asiin haga Lixa Arsiititti inkuluud godha jechuudha. Tajaajiloonni nu kenninu hedduun isaa tajaajila duraan jiraataan naannoo kanaa yookaan dhukkubsataan naannoo kanaa Finfinnee yookaan immoo kallattii biraatiin deemaa turan tajaajila sanii hunda kenna jechuudha. Tajaajila baqaqsanii yaaluu, tajaajila dhibee keessoo, tajaajila hordoffii ulfaa fi daa'umsaa, tajaajila daa'immanii yaala daa'immanii akkanuma immoo ortopedic surgery fakkeenyaaf cabnana lafee tabaabee cabnana lafee kana tajaajila urology service kanaafu sarvisii isaa maal gooneerraa almost expand gooneerra badhifneerra jechuudha. Achirraa kaafee immoo maali hidhamiinsa hospitaalota godina wajjin jiranii walitti cimsuu maaliifi amma hospitaala boqqojjii fakkeenyaaf akkuma covidiin ka'een ka haaromsee riyonnoveet godhee sirna hospitaala tokkoof barbaachisu godhe nu kolleejjii kenna maaliifi gaafati boqqojjii irratti hojjette dhiibbaan asirratti dhufu nafaa dhibee yaalamuu qofa yaaluu dandeessu sadarkaa keetii yaaltu qofa yaaluuf dirqamamtaa jiru kanaaf walii hidhamiinsi hawaasa inni qabu tajaajilli inni amma hospitaalli kun kennu yeroo yerootti gammachuun uummataallee baay'ee sarvee hojjanneen gammachuun uummata hospitaala kanaa ispeeshaalii giriinii kana wal qabate naannoo 80% ga'eera gammachuun uummata yookaan immoo dhibama patient satisfaction ka'een jechuudha tajaajiloota akkasii gugurdoo ispeeshaalistoota gugurdoodhaan
even specialistoota immoo yoo hanqina qabaanne biyya Finfinnee irraa fidachuudhaan hariiroo uumnee jechuun memorandum of understanding uumne haala kanaan uummata kana tajaajilaa jirra jechuudha. Tolee Dooktar guddaa galatoomaa. Egaa daawwattoota keenya ibsa bal'aa Dooktar nuu kennaniiti kan isaan jirani. Akkuma argitan egaa hospitaala Riifaraala Asallaa keessatti akkuma jalqaba kaasaa turre magariisummaan kan baay'ee namatti toludha. Qophiin keenya kanaan xumurreetii kan jirru. Kan bakka kana jirru kanaan xumurra. Kanaan xumurreerra kan hafaniif immoo ammallee walitti deebina. Itti aansinee pirezidaantii yuunivarsiitii Arsii ni jiraatu. Isaan faana turtii taasisnu daawwattoota keenya kallattiidhaan isaan biraatiin kan geenyu ta'a jechuudha. Dooktar Sun ulfaadhaa ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan nu tura. Baay'ee galatooma. Rabbii gaditti ogeessonni fayyaa namni tokko yoo dhukkubsate yoo rakkoo isa mudateef dawaa barbaade ogummaa fayyaatiin ogeessonni jiran furmaata itti barbaaduudhaan gahee isaan taphatan olaanaa akka ta'e beekamaadha jechuudha. Keessattuu tibba ayyaanaa maatii firoottaniif ollaa isaanii wajjin utuu hin taane namoota dhibamanii furmaata dhibee isaaniif barbaadaa jiran yookiinis immoo bakka yaaliitti namoota argaman waliin ayyaana kabajuun dirqama taati. Yommuu ayyaana namoota ayyaana hojiidhaan dabarsan keessaati ogeessonni fayyaa isaan tokko jechuudha. Egaa Yuunivarsiitii Arsiitti hospitaala Riifaraalaa Asallaatti argamnee hojjettoota ogeessota fayyaa dooktaroota hospitaala kana keessa hojjechaa jiran wajjin ayyaanaaf hojiin akkamittiin darba mudannoowwan isaan qaban maal fa'i ergaa bageessan isaanis isin biraan kaa turtii isin faana kan taasisnu ta'a jechuudha. Egaa isin bakka jirtanitti ayyaana gaarii akkasiniif ta'u hawwineeti kan jiru. Akkam jirtu baga geessan jedheera jalqaba. Baga waliin geenye jenne. Ayyee wala barru eenyu jedhu. Dooktar Didhaabaatuun jedhama. Ayyee. Yuunivarsiitii Arsiitti sadarkaa ittaanaa pirezidaantitti vaayis pirezidaantitti hojii gaggeessaa olaanaa kolleejjii fayyaati. Ayyee. Egaa tibba ayyaana irratti argamna wanta ta'eef jechuudha. Hojii fi ayyaanni akkamittiin darba ogummaan keessan yeroo baay'ee namoota dhibamanii dhibee isaaniif furmaata barbaachuu dhufan wajjin dabarsuun dirqama waan ta'eef ayyaanaaf hojii akkamitti dabarsitu? Akkuma beekamu ogeessi fayyaa gaafa taatu akka raayyaa ittisa biyyaatidha. Waa'ee mana keetii baay'ee sitti dhagahamu. Kan ooltu hospitaala keessadha yeroo baay'ee dhukkubsataa kee wajjiniin oolta. Maatiin kee dhukkubsataa keetiidha. Warra dhukkube gargaartee nama rakkate rakkoodhaa baastee gaafa isaan san
gargaaratiin ooltu gammachuun guddaan keessaanii jechaadha. Gammachuun gammachuu caalu maatii caalaa wajjin ooluu caalaa dhukkubsataa keessan innaa gargaarte too wajjiniin ooltu baay'uma sitti tola. Yeroo baay'ee ogeessi fayyaa akkasumatti wajjiniin oollaa jechaadha. Yeroo baay'ee ayyaanas ta'e kaanis ta'e yeroo nati mana koon oola ayyaana jettee tolchitu hin jiru. Kanaaf namatti tola baay'ee. Kominni ati hin beeku maatirra? Hin beeku na qayyabatu kan maatiin kan koo asumaan waan galateeffachuu barbaadu ni beeku. Dhiibbaan irratti hin godhanii maaliif hojii hojjennu hojii lubbuu namaa baraaru waan ta'eefi inumaayyuu micayyoo too xiqqoodha feeneeti ishii jedhamtuudha. Har'allee yerootti baay'ee amma ijoolleen xiqqoon waa'ee hojii miira hojiitu hin taane abbummaa jaalala ayyaana keessatti ollaadha wanta argan sana yaadu wanta ta'eef sinimmoo as jirtu wanta ta'eef ijoollee xiqqoo rakkisanii waan akkasii baay'ee na rakkiste feeneet koo baay'ee na rakkiste. Har'umallee nu faana ooltu lafa jala gaafa torbeen lama gaafa hafu lafa jala nama jalqabdi gaafa san bira ooltamoo eessa ooltadhiidha jetti ishiidha malee ati manaa koos ta'e ijoolleen jajjabaatan baay'ee dhiibbaa natti hin godhani na qayyabatu ka ishiinis tarii aga jabaatutti numa. Kanaaf feeneetiin maal jettu amma? Feenuu koo hojiidhaan hirmaa jira wanta ta'eef eeyyani itti maaf asumaan itti maafi eeyyani feenuu koo sibira sooluu baaddu warra rakkatan gargaaraa oolaa jira waan ta'eef warra rakkatan gargaaruun akkuma sibira ooletti na ilaalitiin natti mufatiin gaafa tokko wajjin oollaan jedha. Hayyee egaa yommuu ayyaana kanas ta'e hojiin ogummaa fayyaa namoota dhibaman wantoota hedduu bu'aa bahii hedduu ni qabaata. Keessattuu amma yeroo kana dhibeen koronaa biyya keenya addunyaa guutuu yaaddeessaa kan jiru. Hojii keessan yommuu hojjettan mudannoo akkamitti sun mudata cinqii akkamii qaba wantoota isaa hojii isaa xiqqoo ishee rakkisaadha wanta ta'eef jechuudha. Eeyyeen rakkisaadha ka isa amma koovidiin dhufe qofaayyuu miti sanumaan duras gaafa ta'u an ogummaa kan kootitti ispeeshaalistii baqaqsanii suphuuti. Innaan reezidantii ta'ee tures keessattuyyuu nan yaadadha yeroo tokko ayyaana dabaree oolee tananii bulee bariisaa sana ayyaana dhufuufanii ana Adaamatti ispeeshaalaayizii godheeti. Maatiin koo Mo'asallaa jira. Ganamaan obboroodhaan warra koo bira dhufa jedheen halkan guutuu opereeshinii hojjechaa bulee tanan dafee fixuudhaaf sa'a 12tti gaafa nan kaa jedheetu jedhu sa'a 11 irratti opereeshinii cimaa tokko hin jalqabe. Halkan jechuudha barii jala ittuma bulee hojjechaa bulee mani gara barii sa'aatii 11 irratti marrimaan guduufamee dhufine dhukkubsataanii bakka kun salphaadha ammuma tanan fixe seene jedhee tanan seene gaafan seenu wantichi isaa kaansariidha. Opereeshinii sa'aatii dheeraa natti fudhatuudha. Sa'aatii 12 irratti dhufa jedhee maatii kanaan eegee opereeshinii anan fixe sa'aatii 5ttidha bariisaa sana jechaadha. Yeroo guyyaa ayyaana sana jechuudha. Guyyaa ayyaana sana. Baay'ee ulfaata. Kanaaf maatiinis bilbilli isaan hin bilbille hin jiru. Amma dhufa kutaa opereeshinii naa seentu hin dandeessu kutaa opereeshinii teetee bilbila kaasuu hin dandeessu. Sagal bilbilaa turanii ganamaan dhufan jedhanii tokko afeenuu namasiin jedhu haatiilleetti dabalamteerti gaafa ganamaaf ture. Akkaataa jalqaba jedhamee fi wanti uumame. Eeyyani ganamaan dhufa jedheen galgalatti maa ture garuu akka yaaddee miti yeroo sanaa olitti deemuu mala isa sana akka mudannootti kana yaadadhutu jira jechaadha. Ergaa baay'eessanii dabarfachuu dandeessu. Eeyyan maatii kan kootiin hojjettoota yuunivarsiitii Arsii keessattuu kolleejjii fayyaa uummattoota naannoo Oromiyaa walumaa galatti uummata naannoo Itoophiyaa maraan baga bacaqii gannaa uffaltanii booqa birraa geessan jechuun barbaada. Ulfaadha Dooktar. Hayyee. Baga jijjiirraa bara haaraa geessee siin jedheera maqaa kee hojii kee wal abaru. Ameen. Baga waliin geenye. Ani Sister Sabiilaa Muddiin jedhama. Itti gaafatamtuu OPDdha. Ayyee egaa yeroo ayyaana kana akkuma jalqaba kaasne ogeessonni fayyaa hojii irratti dabarsuun yeroo itti dirqama taatu jirti. Maatii keessatti immoo yeroo ayyaana kana keessattuu shamarraniif ulfaataadha. Hojiiwwan ayyaana garaagaraa hojjechuu jira. Ijoollee ofii kunuunsutu jira. Akkamitti dabarsita ayyaanaaf hojii akkamittiin dabarsitaati? Ayyaanaaf hojii akkuma beekamu keenya maatii keenya caalaa uummanni as jirus akkuma maatii keenyaatti
yoo uummata kanarraa hafne waan guyyaa achitti ayyaanaaf dabarsinu caalaa waan baay'eetu asitti bada. Kanaaf haga danda'ameen waan maatii keessa jiru sirreeffannee waan hojjechuu qabne akkuma beekamu ayyaanaaf dubartiitu waan baay'ee dalagaa. waan san sirreeffannee barii ganama yaa dabareen kenna yoo ta'e ganama ta'e guyyaa san dhufnee oolla. Yoo bultiis ta'e akkasumatti guyyaa mana dabarsinee bultiidhaaf immoo dhufnee hojjannaa jechuudha. Wantoota mana keessa jiran eenyutu si gargaara yommuu hojiidhaan dabarsitu maatii jira wantoota akkasii jira wanta ta'eef bakka kee yookiinis komiin jiraachuu mala wanta ta'eef eenyutu si gargaara bakka kee eenyutu bu'a ayyaana? Namni nu gargaaru hin dhabamu jiraachuu danda'a garuu ayyaanaaf immoo kan baratame maatimatu haadhatu hojjetee yoo namaaf laatu namni gammada. Kanaaf mana haati jirre immoo akka biraatti ilaalamu kanaafuu haga danda'ameen waan barbaachisaa ta'e isaanis akka wanni isaan barbaadan akka ittiin irrannes goona asittis dhufnee immoo dabaree keenya hojjennee waan jechuudha. Lachuu maatii waan ta'aniif lachuu haga dandeenyeen hojjenna. Komiin dhiyaateen beeku mana keessaa wanta akkasii dhiyaata. Fakkeenyaaf wanti si mudatee jira? An daa'ima takkan qaba amma waggaa 3 bultiin dalagaa ture. Si haadha tiyyatti gateen dhufa akka hootu qabee bulaa jechuudha. Nifattee yoo ani bultii kiyya geeffadhee ishee bira buluudhaaf dharra'ee ishee bira deemu na bira hin gahinaan si bira buluun barbaadu jettee nagattee deemti. Mucaan kiyya jechuudha? Mucaan kiyya. Sitti aartee baay'istee haarudha kan kee? Ani ofitti dhiyeeffachuu barbaada isheen hin barbaadu. Akka hootii yooliin duras bulaa ammas ishee bira bulattee nagattee deemti jechuudha. Kun maatiidhaaf diqqoo ijoolleedhaaf hin ulfaata. San akkam gooteetti sirreessita? Umurii ijoollummaa isheetti wanta akkasii kun rakkisaadha wanta ta'eef akkamitti ofitti fidda akkamittiin yeroo kennitaaf? Haga danda'ameen yeroo qabnu yeroo kennina. Garuu maal rakkinni isaa yeroo baay'ee qabna jechuunis hin danda'amu. Baay'inaan manni keenya manuma kana. Manni keenya jennee gara manaa yoo deemnu yeroon keenya baay'inaan kan dabru as keessa waan ta'eef haga dandeenyeen ijoolleetiin waan biraatiifis daa'imman yaa waan biraatiinis ofitti fiduu hin dandeenya waan barbaaddu bitaa ani kana siin jaalladha jedhaatumaan ofitti dhiyeessuudha malee odoottiimis hin galuufa moggaa 3 waan taateef jechuudha. Garuu amma diqqoo galaafis jira omaan jettu baay'ee. Hayyee ergaa bageessanii maatii keef isheedhaaf keessattuu isheedhaaf yeroo baay'ee si komatti wanta ta'eef isheedhaaf ergaa bageessanii dabarsuuf dandeessa jechuudha firoottan kee hundumaaf. Duraan dursee uummata Itoophiyaa maraaf hojjettoota hospitaala Asallaa keenyaa fi maatii koo maraaf jechuudha baga geessan jechuu barbaada. San keessaa immoo daa'imatiyyaaf taasisnu ani siin jaalladha garuu sababa dalagaatiin ta'eeti malee si biraa odoo dhababuun baadhee isa barbaada. Haga diqqoo yaa jechuun diqqoo ulfaata maaliif isheen isaan san wanni jechuu hin dandeessu hubachuu hin dandeessu. Nutis immoo kana dhiisnee manatti galuunis nutti ulfaata. Kanaaf haga danda'ameen yoo guddatte understand nagooti jedheen yaada ammaaf garuu dalagaarra jira si caala uummata akkuma maatii kiyyaatitti gargaarsa kiyya barbaadutu as jira. Kanaaf saniif sigatee as bulaa jira dalagaadha uummataaf jedheeti naa hubadhuun jedha. Hayyee galatoomii ayyaana gaarii siif haa ta'u. Ogeessota fayyaa Yuunivarsiitii Arsiitti hospitaala riferaalaa Asallaatti turtii taasisne ogeessota fayyaa hojii irratti arganne hojiin turtii taasisaa jirru miira yeroo ayyaana kana maatii firoottan isaanii wajjin akkaataa dabarsan yookiinis akkaataa hojii ittiin ayyaana kana dabarsan miira isaanis gaafachaa turtii isin faana taasisaa jira. Dooktar egaa wanta baay'ee kaasaa turre fuuldura keenyas wantoonni garaagaraa jiru maal callistanii? Taphachuu yaa turre ayyaana qabuu dandeessu. Hayyee keessan keessu godhanii keessan akkamiin kun lugaamamne akka sagoona yoo goona kana goonuudha akkas ta'e wayyu. Mee wala barru baga keessan jalqaba wala barruutti gahee hojii keessanii. Maqaan kiyya Dr. Namoo Amboo jedhama. Meedikaal Daayirektara Hospitaala Barsiisummaa Asallaati. Ogummaa fayyaa keessaa yommuu hojjetan ogummaa kanaan hawaasa tajaajiluun namoota dhibaman akka isaan fayyaniif akka isaan jiruu gaarii jiraataniif tajaajiluun miira akkamii namatti dhageessa wantoota hedduu dhiisanii kan hojjetu wanta ta'eef. Asirratti namni tokko gaafuma ogeessa fayyaa ta'a jedhee murteeffate tajaajilaa tolaa ta'a jedhee murteeffate jechuu yookaan immoo chaampiyoonii tolaa
shaampiyoonii tola oolummaa wanti ati hubatuu qabdu ogummaan fayyaa kuni waan lafarratti illee sii ta'e waan samitti illee sii ta'u waan lachuu qaba jechuudha. It's like akka waan amantii kan kee performi gootuuti akka waan religionii practice gootuuti yookaan immoo amantii yaaltuuti akkuma nama masgiida dhaqee nama sagaduuti akkuma nama beetikiristaana dhaqee nama waa dhaamsa geeffatuuti maaliif nama rakkatee si dhufa beeki bashannanaan sitti dhufu gagammadaan tattaphataan ka ofirra jiru wayii sitti dhufu rakkataan gadi bu'ee dhibamee wanti adda addaa isa rakkisee rabbi sin as naa kaaya jedhee si dhufa jechuudha. Rabbi sitti waan haa dhaame waan haa himi jedhee sitti dhufa jechuudha. Kana jechuun anaaf isa jedduu rabbi jira jechuudha. Kanaaf narraa waa eeggatee dhufe. Gaafa namni waa sirraa eeggatee dhufe deebitee immoo ati waan kee ogummaa baratte kanaan deebitee waa gootuuf tokko gammachuu dhuunfaa keetii argatta. Ni gammadda. Mindaallee ni bakka bu'u beeki. Gammachuu achirraa argattu tan mindaan hin laakkamu. Mindaan ittumaan jiraachuuf mindaa jedhama malee gammachuun mindaa oli. Si eebbisee deemammoo beeki. Si eebbisa namni keenya nama eebbisa. Eebbi isaan si eebbisa sun immoo boruufillee sii tola. Kaka'umsallee sii ta'a. Gammachuu guddoo sitti dhagama beeki. Akka waan mataan kan keetu refresh sii ta'a yookaan immoo sii haaroomaa gammachuun kan kee hedduu guddaadha. By the way, ana hojjechuun akka sammuu bashannanuuti. Nama cinqamee sitti dhufa. Nama marmaan guduufamee sitti dhufa. Nama marmaan dhoo'ee sagaraan garaa keessa wannoo ta'ee sitti dhufa. Nama dhiigni mataa keessatti dhangala'ee follaalee sitti dhufa. Nama cabee sitti dhufa. Nama kana gargaartee nama du'arra jiru. Lubbuu du'arra jirtu kan waaqa gadi taatee gaafa fayyiftee jettu gammachuun sanaa gadi hin jiru. Ani sanaan ala wanni nama bashannansiisu hin jiru. Nama koo fayyee gaafa itti gammadu gammachuu guddaadha naaf. Ayyee doktar erga baga geessanii keessanitti of dandeessuusi. Baga geessanii jedhuun uummata Itoophiyaa kana ka bara koronaa keessa cinqii adda addaatiin dabarsee bara haarawaa kanatti baga rabbii bara haarawaa isin gee jedha. Uummata gaafa akkana deebi'u immoo hojjettoota hospitaala keenyaa fi yuunivarsiitii Arsii baga ayyaana kana geettanii barri keessan fuuldirri bara ifaa isiniif haa ta'u jedhaani. Hundaa ol immoo hojjettoota hospitaala keenyaa ka dadhabe hin jenne, ka beelee hin jenne, ka dheebodhe hin jenne, ka aduun natti baatee hin dhufu hin jenne, ka roobnuu nan roobee hojii seenuu hin danda'u hin jenne, ka roobaan aduudhaan uummata keenya ka nurraa waa barbaacha dhufe tajaajiluuf qophooftanii akka raayyaa waraanaatitti hiriira galtan kan baga ayyaana waggaa geettan jedhaanii irraan immoo akka kunoo loon keenna ayyaaftee kiyyaan galchituuti gara ijoolleetti yaa deebi'a abbaa ijoollee lamaati sanyii namootii fi obsinaan namooti haati manaa kiyya hawwii jedhamti jarri ammaqaa dhee kun hundi isaanii akkuma hiriyoonni kiyya jedhe dhiibbaawwan jiru hunda dandeettanii ana akka hojii kiyya irratti hojii boonsaa hojjedhu waan na gargaartaniif baga ayyaana waggaa geettanii galatoomaa naa jajjabaadhaa isiniif jecha as taa'a isinis anaaf jecha jiraattu uummata makanaa fi ammootuu keessattuu gurbaan kiyya baabbaa jennuun sanyiin kun akka bakka na buutee uummata kana itti naaf fayyaa isaatiif qabsoofti hin jedhaa dhagayyaa sanyii sitti mee jira dhuma uummata kanaaf itti gaafatamummaa kana si kennaa galatoomaa jedha. Ulfaadhaa doktar. Egaa kabajamoo daawwattoota keenya qophii addaa ayyaana jijjiiraa bara haaraa sababeeffachuudhaan isin biraan gahaa jirru kan dabarsaa jirtanii kan daawwachaa jirtanii nufaanas yeroo gaarii qabaachaa jirtu jennee abdannaa irra deebi'uudhaan ayyaana gaarii akkasiniif ta'u isiniif hawwina. Egaa maatiiwwan firoottan keessanii wajjin kan rakkate gargaaraa gammachuu sammuu argachuudhaaf jechuudha. Ofii qofatu hin taane namootni kan biraan akka qufaniif sababa ta'uudhaan akka ayyaana kana kabajanis isinii dhaamna. Egaa yuunivarsiitii Arsiitti hospitaala kana keessatti jechuudha. Ogummaa fayyaa garaa irraati namoota walitti ba'an yookiinis immoo namoota walitti qabamanii hojii kana hojii boonsaa kana hojjechaa jiran wajjin turtii gaarii turtii miidhagaa taasisaatii kan jiru amma immoo gara keessummaa kiyya itti aanutti hin darba.
በመጀመሪያ እንኳን አብሮ አደረሰን። ሲስተር ብሩ አለም ግርማ እባላለሁ። የሆስፒታሉ ነርሲንግ ዳይሬክተር ነኝ። እንግዲህ የጤና ስራ ሲሰራ ብዙ ፈተናዎች ይኖሩታል። ስፔሻሊ ከሴትነት ጋር በተያያዘ ፋሚሊ ጋር ማስተላለፍ ወይ ማሳለፍ ያለብሽ ጊዜ ብዙ ፈተናዎች አሉና እሱን ሁለቱን እንዴት ነው ባላንስ አድርገሽ የምትሄጂበት መንገድ? ያው እንግዲህ በመጀመሪያ ያው እዚህ ሙያ ውስጥ ስንገባ ራሱ የሚፈልገው የሙያ ግዴታም አለ። ያ የራስ እንዳለ ሆኖ ከቤተሰብ ጋርም ደግሞ ቤተሰብም ይረዳሃል ባለው ነገር ከባድ ቢሆንም አብረው አዳፕት አድርገው ከዚህ ነገር ጋር የሚቀጠል ነገሮች ይኖራሉ። እንደዛ ነው እንግዲህ የምንኖረው። እንግዲህ ሆስፒታል ውስጥ ብዙ የተለያየ እምነት፣ የተለያየ ብሔር በሙያችሁ ብቻ ተሰባስባችሁ በፍቅር ነው የምትሰሩትና ትብብራችሁ፣ አብሮነታችሁ ምን ይመስላል በስራ ገበታችሁ ማለት ነው? ያለን ነገር ምንም በቃ ደስ የሚለው ጤና ነው። ሰው እዚህ የምንገኝበት ቦታ ሰው ተቸግሮ የምናገለግልበት ቦታ ነው። የሰውን በሰውነቱ ነው እንጂ ሰውን በየትኛው አቅጣጫ የምታይበት ቦታ ላይ አይደለም። ይሄ ጤና ባለሙያም ስትሆን ደግሞ ከሂዩማኒቲ አንጻር ነው እንጂ ሰው በመሆንህ ብቻ መረዳት ያለብህን ነገር ነው አገልግሎት የምንሰጠው። እኛ ደግሞ በአብዛኛው ስታፉም ያለው አጠቃላይ እዚህ ጋር ከየትኛውም አቅጣጫ ላይ እንዳለው ከየትኛውም አቅጣጫ ላይ ያለ ሰው ነው ተሰባስበን የምንሰራው። አላማችን ስራ ነው። አላማችን ህዝብን ማገልገል ነው። ህዝብን መርዳት ነው። በፍቅር በሰላም ተሳስበን እየኖርን እየሰራን ያለነው። ከስራ ባልደረቦቻችሁ ጋር ያላችሁ አብሮነትስ? በጥሩ ሁኔታ ነው ያለን ነገር። እርስ በርስ ለምሳሌ ባልስ አብሮ ማሳለፍ ሊኖር ይችላል ግቢ ውስጥ በስራ ገበታ በየወርዱ እንዴት ነው የምታሳልፉት? ያው የአመት ባለታ የሚዋለው ሁሉም በየዲፓርትመንቱ በየክፍሉ አመት ባል ቤቱ ጥሎ ሲሆን እዚህም ደግሞ ታካሚውን እያገለገልን በተቻለ መጠን ቡና ሻይ ቡና እየተባለ ተሰባስቦ ደስ ብሎት አበባውን ምኑን አጠገቡ ቴብሉ ላይ አድርጎ የሚያሳልፍበት ወቅት ነው ሁሉ ጊዜ የሚኖረን በበዓል። ስለዚህ ታሪፍ ስሜት ጥሩ ነገር አለው ማለት ነው ይኖረናል። አዲስ አመት አይደል ደግሞ መጪውንም አመት አዲስ አመት ሲሆን ደግሞ ሁሉ ጊዜም ተስፋ ይዘ ነው የምትቀጥለውና ከትላንት ዛሬ ይሻላል ብለን ገና አንድ ብለን የምንጀምርባት ስለሆነ ትልቅ ነገር ነው ከፊታችን ይዘን የምንሄደው። በመጀመሪያ ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ እንኳን አደረሳችሁ እላለሁኝ። ቀጥሎም ደግሞ ለአሰላ ሆስፒታል ጤና ባለሙያዎች እንዲሁም በየቦታው በዚህ ሰዓት በኮቪድ ወቅት ላይ ሁሉም በጤና ላይ ያለ የተሰማራ ሰው ሁሉ መጪው ዘመን እንግዲህ ነገሮች ቀለው በሰላም ጤና ተመልሶ ስለ ኮቪድ የምናስብበት የምንጨነቅበት ጊዜ ቀርቶ ስለሌላ ስለ ኬር እያሰብን የምንኖርበት ዘመን እንዲመጣልን ትልቅ ተስፋ አደርጋለሁ። በተረፈ ለቤተሰቦቼ፣ ልጆቼ፣ ባለቤቴ ለዚህ ስራ ላይ ስሰማራ ትልቁ ሚና ተረድታችሁኝ ትልቁ ሚና የምትጫወቱት እናንተ ናችሁ። በሰላም ደስ ብሎኝ እንድሰራ ስለፈቀዳችሁልኝ አመሰግናለሁ። መጪው ዘመን የሰላም የጤና ያድርግልን። አመሰግናለሁ። kabajamoo daawwattoota keenya ogummaan fayyaa beekumsaa fi dandeettii qofa irratti kan xiyyeeffate amantii naannummaaf gosummaa irratti kan tasumaa bu'uura godhachuu hin dandeenye kan boqonnaa sammuutiif hojjetamu kan rakkoo namootaa yookiinis gammachuu namoota kan biraatiif bu'uureeffate yookiinis kan hojjetudha. Kanaaf hospitaalota garaagaraa keessatti namootni amantii garaagaraa irraa sabummaa garaagaraa irraa walitti ba'an tokkummaaf jaalalaan nama rakkate gargaaru kan dhibame akka gara fayyummaatti yookiin gara daawaa akka argatuuf hojii isaan hojjechaa jiran tokkummaan jaalalli isaan qaban kan olaanaa ta'edha jechuudha. Egaa dooktaroota yookiinis ogeessota fayyaa bakka kanatti arganne hojii irratti arganne wajjin turtii ayyaanaa gaarii kan taasifnee fi mudannoowwan garaagaraa dhaamsa isaaniis isin biraan geenyeeti kan jiru jechuudha. Isin bakka jirtanitti ammallee ayyaanni ayyaana gaarii akkasiniif ta'uu hawwaa qophii ayyaanaa keenya ammallee kan itti fuftaa bakka jirtanitti yeroo gaarii ayyaana gaarii isiniin jenna. Isin immoo ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedhetan jira.